abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna ameen. Hordoftootni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo biyya keessaaf biyya alaa jirtan baga kabaja ayyaana cuuphaa bara 2018 geessanii akkasumas hordoftootni keenyaa fi miseensotni keenya Waldaa Sillaasee dhaabbilee barnoota olaanoo yuunivarsiitiiwwan fi kolleejjiiwwan garaa garaa jirtan baga ayyaana kana keessa isiniin jecha ani maqaan kiyya Daaqoon Tsaggaa'uu Taayyeen jedhama. Hojii gaggeessaa olaanaa Waldaa Sillaaseeti wiirtuu guddaa galeessatti jechuudha. Ayyaanni kun maaliif kabajamaa? Kabaja ayyaanni cuuphaa kun maal irratti dhaabbateeti kan jedhudhaa fi gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Galiilaa irraa gara Yordaanusitti gara Yohaannisitti deemee cuuphamee jira. Kanaaf nutis taabota kakuu Waaqayyoo irraa kaanee mana kiristaanaa irraa kaanee hanga lafa galaana kanatti bakka cuuphaatti kanaaf kan adeemnu jechuudha. Kun maaliif barbaachisa yoo jenne gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos egaa namootaan kottaa gara kottaatti cuuphama jechuu osuma danda'u garuu kasomni isaa agarsiisuudhaaf Waaqni keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama gonkaa Waaqa gonkaa ta'uu isaa mul'isuudhaaf kasomni isaa nutti agarsiisuudhaaf Yordaanos deemee jira jechuudha. Galiilaa irraa ka'ee gara Yordaanositti deemee jira jechuudha. Gara Yordaanositti deemuun isaa kunis immoo sababa qabaa jechuudha. Galaanni Yordaanos galaanota biyya Israa'el keessa jiran keessaa galaana tuffatamtuudha. Akka galaana Efraaxisii fi akka galaana Abbayyaa miti. Isheen galaana tuffatamtuudha. Bakka dhoqqeeti, bakka cigaasifamtuudha. Haa ta'u malee qulqullichi Wangeelaawiin Abbaan Cuuphaa Yohaannis naannawa galaana sanaatti cubbamoota walitti qabee ni barsiisa ture. Namoota baay'ee waa'ee qalbii jijjiirannaa fi waa'ee cubburraa miicamuu ni barsiisa ture. Kanaafis fakkeenyummaa kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara galaana sanaatti deemee gara sanatti cubbamuun isa barbaachiseera jechuudha. Maaliif gooftaan keenya kasoominaan gadi bu'ee gara warra cubbamootaatti deemee akka barsiisuu qabu kitaaba qulqulluu irratti kan barreeffame dhugannoo ba'uudhaa fi kan ta'edha jechuudha. Hojiiwwan dinqisiisoon gurguddoon galaana Yordaanos kana keessatti mul'atanii jiru. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hojiiwwan dinqisiisoo jiran keessaa inni tokko nama ta'uusaa, Waaqa ta'uusaa, Waaqa gonkaaf nama gonkaa ta'uusaa bakka inni itti mul'iseera jechuudha. Ayyaanni kun ayyaana mul'achuutti isin jedhama jechuudha. Inni lammaffaan hafuura qulqulluutiin bifa gugeetiin gooftaa keenya irra qubachuun isaa kun ajaa'ibsiisoo gurguddoo achitti argaman keessaa isa tokkodha. Inni kan biraan hafuurri kan sagaleen Waaqayyoo samiirra dhaga'amuun ilmi koo inni ani jaalladhu isa kanadha isa dhagaa jedhee Waaqayyo Abbaan Waaqayyo Ilmaatti dubbachuun isaa kunillee ajaa'ibsiisota gurguddoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galaana Yordaanositti mul'ise keessaa isa tokkodha jechuudha. Maaliif galaana Yordaanos kana filachuun maaliif barbaachise kan jedhudhaa fi sababoota gurguddoo baay'eetu jira jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos saboota Israa'el Gibxi keessaa gara biyya isaaniif abdachiifamte gara Kanaanitti yommuu galanii Iyyaasuuf Israa'eloonni galaana Eertiraa kana galaana Yordaanos kana keessa ce'anii gara biyya isaaniif abdachiifamtetti ce'anii jiru jechuudha. Kunis agarsiistuu nuti cubbuu keessaa galaana cubbuu keessaa ceenee gara fayyinaatti ittiin ceenu kan ittiin agarsiisuudhaaf kan ittiin barsiisuudhaaf ayyaana mul'achuu ta'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan nuuf godhee jira. Cuuphaa kanarraa cuuphaa fayyisaa fi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa wanti nuti barannu Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu iccitii Sillaasee ni baranna jechuudha. Abbaan maal ta'e samii irraa ilmi koo inni jaalladhu isa kana jedhee fayyisaadhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo nama ta'e galaana sana keessatti cuuphame lammaffaan inni sadaffaan immoo hafuura qulqulluun bifa gugeetiin gooftaa keenya irra qubatee jira jechuudha. Kun tokkummaa fi sadummaa Sillaasee illee kan keessatti barannu jechuudha. Cuuphaan kun nuuf waa'ee cuuphaa barachuudhaaf waa'ee cuuphaa beekuudhaaf itti bakka kanatti kan dhufne Kiristoosii wajjin qaama tokkoo fi hafuura tokkoon Kiristoosii wajjin tokko ta'uudhaaf bakka kanatti kan argamne malee yaadannoo qofaadhaaf miti jechuudha. Nuyi qaama Kiristoos taanee Kiristoosiin duukaa tokko taanee bakka kanatti argamnee jirra. Kun waan baay'ee nama gammachiisudha. Kanumaan guyyaa irraa kana kiristaanotni baay'een namootni afaan garaa garaa dubbatan faaruun afaan Oromootiin afaan Amaariffaatiin afaan garaa garaatiin faarfatamaa mana kiristaanaa irraa kaanee bakka kanatti argamnee jirra jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon guddaan ni galateeffanna. Tokkummaa keenya Waaqayyoon nuuf haa cimsu. Biyya keenya biyya nagaa nuuf haa godhu. Waldaa keenya nuuf haa jabeessu. Tokkummaa keenya walitti nu haa jabeessu jennee Waaqayyo keenya ni kadhanna. Ayyaanni kun ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana tokkummaa, ayyaana ittiin Waaqayyo keenya biraa eebba caalmaa ittiin argannu Waaqayyo nuuf haa godhu. Ergaa jedhu dabarsinaa ulfaadhaa galatoomaa nagaa ta'a.